Gadaa yoo ta'u. Guutamee alhamdulillah. Nama jirtan ilmaan Oromoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettii ilmaan Oromoo kabajamtootaaf jaallatamtoota hundi keessanuu warri bakka adda addaa jirtan arrata obboleettii keenyaa kabajamaaf jaalataman Gadaa Oromoo. YouTube'n isaa milkaa'ee jira. Chaanaalli isaa ergamee fi deebi'ee fi monetize ta'ee jira. Baga gammaddee baga gammannee si jenna. Fakkeenya ajaa'ibaa nuti taatee jirtaa jabaadhu si jenna. YouTube isaa guutamee fi baga gammaddee. Ashama harka fuune ilmaan Oromoodhaa kan addunyaa kanarratti argamtan hundi keessanuu har'a guyyaa har'aan kanaa guyyaa gammachuu obboleessa keenya Gadaa Oromoo YouTube'n isaa har'a milkaa'uudhaan congratulation jechuudhaan bakka hojiirraa anis affeerame asitti argamuudhaan gammachuu keenya ibsataa jirra. Isin hundi warri namaaf gammaddan obboleessa keenya kanaan akka congratulation jettan kabajaadhaan isin affeerraan isin hin jaa hin ga'u boo. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adeera kiyya gooroo yuutu baga rabbi si gammachiise. Guyyaa gammachuutiif baga rabbi si Narraa jiru waa kalaas. Gooroo yuutu. Gooroo yuutu. Adeera kiyya gooroo yuutu. Ija keessa laala Akkanaa jaare. Kunoo akkatti si laalare. Kunoo oliin maraa galle. Naima eessatti eessa Naima Moosee jenna. Maqaan ammoo ammoo maqaan maali waan jennee jedhamu. Laa Muniiraan jira. Amuu jaara. Ammoo Amuu naan jira. Duraaniin banaan hammaan boodatti himtu kamii duuba kamii si'anna. Muniiraan mi Abdullahi. Araba biratti hoo araba biratti. Najma. Ani Najma Abdusalaam amma jaarti. Baga namni si gammachiise. Arra Najmaan maaliif asitti argamtee maaliif uffattee kan Gammachuu. bareedina namni kun maaliif asitti argame? Gammachuu garuu YouTube. Waan takkaan irratti baasan dabbaasa yaadanii seera. Goroo YouTube kun kami? Goroo YouTube kami? Jiru YouTube. Adeera kiyya. Takka YouTube irratti ilaaltee beektaa? YouTube keessatti sagalee ta'e waraabdee beektaa? Gammachumaan dhadhuu gammachuma goroo YouTube hin dhufe malee hin laalle. Kalaas bulii arraan booda YouTube irratti ilaaltaa? Ifin laala.